bisaan nagaa. Ardaar quba hiriiree nagaa. Hoshiteene nagaa Oromoon cuftee nagaa. Oromoon mirga bisaan nagaa. Ilamiilii nu nagaa. Ilkani guyyaan nu nagaa. Daa'imni nu nagaa. Dhiqaa guddaan nu nagaa. Abaraasa nu nagaa. Abarsiisa nu nagaa. Jaarsa jaartiin nu nagaa. Dubartiin teene nagaa. Nagaa kaayoo qabna harkani guyyaan nu nagaa gaaddisee gaaddis jilaa malkaa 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 quufaa kana gaati. Waaqa malkaa gaayoo tolchi gadaan rooba gabbeen. Waaqa nagaa nu bulchine nagaa nu oolchu. Bara bara nagaa nu godhu. Bara quufaa nu godhu. Bara hortee nu godhu. Guddaa nu nagees. Hiikaa nu guddis. Ee waaqa damboo damboo waa nu deebis. Ee bokkoo nu dhagee. Waaqa bokkoo nu dhagee. Waaqa bokkoo nu dhagee. Waaqa damboo nu dhagee. Damboo waa deebisee nu dhagees. Ee mee bokkoo nu dhagee. Adoolaa jilaa nu dhagee. Ilaali biddaa nu dhagee. Waaqa ulfaata ulfaatu ardaa nu baatu. Faatee waan dhagaye, lafti dhagaye, doloodhoo yaas, yaa agabbisi, cinii sangoomsi, sangaawwan dabsi, elellee quubsi, quufa deebisi, hagana badaadi, hagana badaadi. Faatee waan dhagaye, lafti dhagaye, gadabisi galchi, gadaa moosisi, mana qaqaati si bulchi, waraana qaqeessi, Oromoo irree jabeessi, diina nurraa fageessi, hagana badaadi, hagana badaadi. Faatee waan dhagaye, lafti dhagaye, doloodhoo yaas, yaa agabbis, cinii sangoomsi, sangaawwan dabsi, nagaa nu bulchi, quufa deebis, waraana balleessi, Oromoo irree jabeessi, diina keenya balleessi, hagana badaadhi, hagana badaadhi. Horaa, bulaa, tura. Waaqni nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu. Biyya nagaan nu haa oolchu. Hamaan gargar nu haa oolchu. Oromoo waliigaltee nuuf haa kennu. Waliigaltee waliigalee nuuf haa tolu. Garaa keenya afaan keenya qalbii keenya tokko haa taasisu. Faca'insarra waliigaltee nuuf haa kennu. Buuqaan birraa kun nu haa baatu. Kan facaafanne nagaan nuuf haa laatu. Hunduu nagaa ta'i. Waleensu kormaa ta'a. Yaabbii dhoowwadhaa. Andoodee kormaa ta'a. Bonaa ganna lalisaa. Galaana abbayyaa ta'a. Dhugaan isin hin maddisiin. Cirracha abbayyaa ta'a. Ammaaraan isin hin fixiin. Bulaa horaa. Waliigaltee godhadhaa. Waaqni waliigaltee nuuf haa kennu. Waaqni waliigaltee nuu kennee kan baratu nagaa haa kennu. Kan qotatu nagaa haa kennu. Kan nagadatu bu'aa haa kennu. Biyyi keenya biyya nagaa, biyya roobaa gabbinaa, biyya quufaa badhaadhaa haa taatu. Oromoon nagaa haa taatu. Oromoon nagaa haa taatu. Qabeenyi Oromoo nagaa haa ta'u. Jiruun Oromoo nagaa haa taatu. Caffeen Oromootu nagaa haa taatu. Caffeen keenya caffee guutumaa haa taatu. Caffee hormaataa haa taatu. Caffee Oromoo sheemsicha haa taatu. Gammoojjii baddatti haa misoomu. Oromoon haa misoomu. Oromoon nagaa argatu. Warri Oromoo talaarraa barbaadu haa hongamu. Warri Oromoo gufachiisu gufatee haa du'u. Biyyaa haa dhabamu. Biyyaa haa dhabamu. Oromoo danda'e rabbi haa godhu. Homaas hin danda'in. Oromoo rabbi homaan isaa hin danda'in. Ganga ta'e, bofa ta'e, loohii gubuu ta'e, dhahii cabsu. Homaas hin danda'in. Danda'e ta'e, danda'e ta'e. Baabalaasi baabalaas. Baabalaasi baabalaas. Kaalii, kaalii roobaa, horsaa barii, bulsaa barii, orfoo baatu, baasa nagayaa, maasin bultuq, waasin bultuq, yoo waaqje, yoo waaqje, yoo waaqje, nagaa fi roobaa wayya. Hayyee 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 yaa waaqa waaqa uumaa waaqa uumamaa sagaltama gabraa saglan booraraa torban barreentummaa waaqayyo. Beellama bobbaasne ebrama bobbaasne bobbaa bobbaate tiksee teentira godhi malkaa bitissa godhi deechuu ijaaba godhi. Biyya malka biyya biyya mancaaftuu lama biyya fincaantuu lama sadeenii biyya odaa nabee biyya odaa shananii biyya gadaa shananii biyya barcuma shananii biyya malkaa ja'anii biyya tulluu saddeettanii yaa rabbi kunoo birraatti nu baasee birraa kana nagaa nuu godhi. Barataan keenya nu haa ba'u ba'aa nun dhoowwin waliigaltee nu haa kennu annu keessa deemee nu bashuwaa inni nurraa haa qabu nurraa haa qabu tokkummaa keenya nu haa cimsu Oromoo yaa lallisu afaan keenya tokko nu haa godhu an Oromoo addaan baasu an Oromoo cunqursu waa inni nurraa haa qabu waa inni nurraa haa qabu uummataan cunqursuun labbi nurraa haa qabu nu uummata tokko nu haa godhu uummata tokko nu haa godhu Oromoo yaa guddatu an nutti deemu nurraa haa qabu biitti teenya biittuma teenya haa ta'u biittuma teenya haa ta'u an biyya teenya fudhachuu deemu waa inni nurraa haa qabu. Waaqnaa jedhu eebbi maanguddoo eebbi abbootii gadaa haphee ta'e isinitti haa qabatu. Biyya keenya biyya jaalalaa, biyya qabbanaa, biyya nagaa, biyya fayyaa, biyya qaroominaa nuuf haa godhu. Biyyi keenyan keessatti gammachuudhaa fi nagaan bashannanaan badhaadhinaan keessa jiraannu nu haa godhu. Beekaa keenya nu haa bulchu. Wallaalan keenya akka nu beeku Rabbi haa jedhu. Uummata keenya Rabbi nu haa guddisu. Han dhukkubsate Rabbi nu haa fayyisu. Han karaa deemullee karaa isaa haa qajeelchuuf. Xixiqqaan keenya nuuf haa guddatu. Anaan wallaale waaqa fudhatti itti haa guutu.